Akkam jirtu maatiiwwan Milkii Tuubii biyya keessaa fi biyya alaatti isinii kan hordoftan Milkiin Tuubiin barnoota afaan Oromoo haala salphaa ta'ee fi yeroo gabaabaa keessatti barreessuu dubbisuu akka dandeenyuuf barnoonni har'aaf qabannee jirru allarree kan itti fufee jirudha. Maarree warri yuutuubii keenyaaf immoo haara taatan sabiskiraayib sheer gochuudhaan nu cina dhaabbataa isiniin jenna. Warreen barumsa kana barachuu barbaadan karaa telegiraamii, karaa imoo, karaa waatsaappii, karaa zuumiidhaan karaalee isinii mijatu kamiiyyuu isin barsiisuudhaan Milkiin Tuubii qophii isaa hundumayyuu xumuree kan jirudha. Kanaaf maarree lakkoofsa asii gadi isinii keenyee jirru kanarratti dawwaluudhaan nu qunnamuu dandeessu. Barnoonni har'a waliin ilaallu hima ijaaruu kan jedhudha. Hima ijaaruu jechuun maal jechuudha? Himni jechoota lamarraa kan walitti dhufanii jechaadha. Hima jechuun jechoota lamaa fi yookaan isaa olirraa walitti dhufanii kan ijaaramanii jecha tokko hiika guutuu kan nuuf kennuu danda'u jechaadha. Kanaaf tokko tokko kan waliin ilaallu ta'a nu duukaa bu'aa. Hojii dhuunfaa, hojii dhuunfaa, dhugaan ni mo'ata, dhugaan ni mo'ata. Tokkummaan humna, tokkummaan humna. Obsi bu'aa gaarii qaba, obsi bu'aa gaarii qaba. Kanaaf tokkoon tokkoo isaanii kun amma kun hojii kan jedhu jecha tokko dhuunfaa kan jedhu jecha tokko walitti dhufanii hima nuuf ijaaranii jenne. Maal jenne himni jechoota lama yookaan lama olirraa walitti dhufeetoo hima guutuu jecha guutuu sun waan hima sunii guutummaa isaatti kan nu dabarsuu danda'udha. Kanaafiyyuu dhugaan ni mo'ata jedhu amma dhugaan kan jedhu jecha tokko ni mo'atanis jecha tokko. Kanaafiyyuu dhugaan ni mo'ata jedhee hima sirrii hima guutuu ta'e tokko dhaamsa waan nuti barbaannu sun kan nu dabarsuu danda'u jechaadha. Tokkummaan humna. Tokkummaan mataa isaatti maalidha? Jecha tokko humnis jecha tokko tokkummaan humna. Obsi bu'aa gaarii qaba. Obsi bu'aa gaarii qaba. Kan jedhu obsi bu'aa kan jedhu kun obsi mataa isaatti jecha kunis bu'aanis mataa isaatti jecha gaariinis mataa isaatti qabaanis mataa isaatti jecha jecha. Kanaafuu jecha lamaa fi isaa olirraa ijaarama jennere obsi bu'aa gaarii qabaa jedha. Eshi nama hojii isaa beeku namni ni kabaja. Nama hojii isaa beeku namni ni kabajaa jedha. Yeroon kennaa dhala namaati. Yeroon kennaa dhala namaati. Kun maalidhaa? Dhimmoota lamaa fi jechoota lamaa fi isaa olirraa kan ijaaramanii jechaadha. Nama of kabaju namni ni kabaja. Nama of kabaju namni ni kabaja. Gorsa gaarii dhaggeeffachuun ogummaadha. Gorsa gaarii dhaggeeffachuun maalidha? Ogummaadha. Jabaatanii hojjechuun milkaa'ina fida. Kun amma jechoota lamaa fi isaa olirraa kan ijaaramu jechuudha. Jechoota lama isaa fi isaa olirraa kan ijaaramanii jechaadha. Kanaafiyyuu maal jechaadha himni maal jenne jalqaba irratti himni jechoota lamaa fi isaa olirraa kan ijaaramuu danda'amudha. Himni wanta nuti ergaa nuti barreessine kam ergaa nuti dubbannu kam guutummaa isaa dabarsuu kan nuuf danda'udha jechaadha. Waan dubbannu san guutummaa isaatti dabarseetoo jechicha sun kan xumursiisuu danda'u jechaadha. Kanaafiyyuu kanaaf himni maalirraa ijaarama jenne? Himni jechoota lama yookiin lama olirraa walitti dhufuudhaan jechi sun immoo guutummaa ergaa nuti barbaannu sun akka nu dabarsu kan taasisudha jechuudha. Maarree mata dureen keenya irra ilaalle maal? Waa'ee hima. Kanaaf jalqabumarraa kan kaane sagalee fi sagalee walitti fidnee jecha nuuf uumaa jenne. Jechi walitti dhufeeti immoo hima nuuf uumaa jenne. Hima kanas gaafa dabarre hima walitti fidnee immoo keeyyata uummannaa jechaadha. Kanaafuu haala salphaa ta'een akka isiniif galuuf kutaa kutaatti qoodnee barumsa afaan Oromoo kan isiniif kan irree haala salphaa ta'eef akka isiniif galuuf jechaadha. Kanaaf har'a kan waliin ilaalle hima ijaarudha. Kanaaf amma kutaa itti aanu walitti deebinutti
nagaan nuuf tura. Warreen barumsa kana immoo barachuu barbaadan karaa teelegiraamii, karaa zuumii, karaa waasaappii yeroo gabaabaa keessatti barreessuu dubbisuu haala salphaa ta'een warreen barbaadan lakkoofsa asii gadi isinii keenya jiru kanarratti dawwaluudhaan nu quunnamuu dandeessu. Nagaadhaan turaa. Galatooma.